Ashaara magariisa dhaabaan jenne. Sanirraa laallachuudhaani ati. Isaaniifin sanirraa hin duradhee fakkeenya. Silaa matoora moo bishaan malafarraati? Isin laalamma. Kan itti naa dhaamtan. Bakka tana simintoo mootummaan akkana gargaaru. Gargaarsa biraa mataniin barbaaduun. Bakka tana simintoon naa hidhanii hulaatti naa godhanii taraan firraa gammachu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, oduulee haaree isin biraan gahuudhaaf like, share, subscribe san tuqi. Hinteenyu maal irratti enya? Hinteenyu maal irratti enya? Salaamu alaikum. Wa'alaikum salaam. Achiin karaan achirra magilaa. Barra taa'ee jallisiitee tana daawwannaa jeetiin. Kabajamtoota daawwattoota Calloo Show, arraan tana qophii Gola Oromiyaa jiru qabannee isinii dhufnee jirra. Qophii keenya kanaanis dargaggoo Ahmad Boruu jallisiidhaan boqqolloo misoomsuusaa isin daawwachiifna. Kallattumaan nu daawwachaa nu faana turaa isiniin jenna. Gubbaarraatti gad deebisaa. Asitti ol darbee asirraa bona aaraa silaa bar dachiinuu bishaan hin feene. Eegaa karaa kanaa bara ammaa dhukkee kana dhufnee bara. Dhukkee kaami miilli namaa hoggaa karaa deemu dhukkee kaasu tanaan kana bishaan itti darbee akkana godheen siin jee, bonaan laffa'eetiin akkana godheen siin jee. Kun akka ati gartu kana bona kana namni kun dhufu kaan tokko kun dhufa. Egaa dargaggoon kun bonaan bishaan kuufachuudhaan motor paampii fayyadamee boqqolloo kana akkanatti oomishuu isaa nutti hime. Namni kamiyyuu, jedha dargaggoon kun, bonas ta'e gannaas hurkinaan inuma argatu, beela jalaas inuma bahu kan jiru nuuf dhaaman. Hinteenyu maal irratti enya? Hinteenyu maal irratti enya? Xiqqaa guddaan ni hojjenna. Socho'uu dirqama qabna. Hinteenyu maal irratti enya? Hinteenyu maal irratti enya? Xiqqaa guddaan ni hojjenna. Socho'uu dirqama qabna. Kun oolaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, bishaanicha ganna asitti kuusuudhaan bonaasiin matooraan darbee boqqolloo kana oomishuusaa nu daawwachiise. Kana. Laalati warri na diroonta godhe. Kunoo oomishee jira kunoo biyyatinii bar guyyaa 2 booda. Gurraatti jettanii dhimma isin wadi barate kun. Goga. Egaa kabajamtoota daawwattoota Calloo Show, dargaggoon kun dhaamsaan qaba jechuudhaan akkana jechuun dhaamsa isaa dabarfate. Isin laalamma kan itti naa dhaamtan bakka tana simintoo mootummaan akkana gargaaru. Gargaarsa biraa mataniin barbaaduun. Bakka tana simintoon naa hidhanii hulaatti naa godhanii taraan firraa gammachuu fedhees. Baay'ee Akka akkanarraa baay'ee maqu. Eega manattiin ol karaa Mojoo ol dee'a kanatti akka firraa ol qabaniituma gad naqani. Akka akkas naa ta'u na gargaaraa jiin kunoo. Kana qofaas miti jedha dargaggoon kun. Baarsaafiillee shigginyi isaa gad naqatee akka dhaabuuf deemu nutti hime. Shigginyi ishee naqattee kaa. Akkuma boqqolloo reefu garte sanitti isii tanaas bonaan naqee akkanaa tanaa bareedalaa dhaabutti. Amma isaa barroo deddeebi'e. Amma tunni dheeratti sababa rooba dhabdeen. Silaa roobni kun amma edana yoo naa roobe. Boruttuma baate jechuudha. Boru gandatti baaseetumaan lafa hektaara tokkorraan amma kun as oltan amma qopheessee jira. Irra deemee ni dhaaba. Ashaara magariisa moo maal jaan mootummaan? Ashaara magariisa dhaabaan jenne. Sanirraa laallachuudhaani ati. Isaaniifin sanirraa hin duradhee fakkeenya. Kunoo isii tana asiin ga'ee siin jeboo. Yaa fi maashaallah adiif rabbi bakkaan haa ga'u. Kunoo akkana jirraa jiin gaa warra isin gaafate sani. Ayyee guddaa.